Qorumsa herreegaa kutaa 8ffaa bara 2016. Gaaffii tokko hanga afurii jiru kaleessa ilaallee turre hadha 5 hanga 9 yoo danda'ame ilaalla. Ijoolleen qormaata kutaa 8ffaa qormuuf deemaa jirtan isin fayyada. Hordofaa. Gaaffii 5ffaan maal jedha? Duwwaa tuqaa 9 ida'uu hammattuu keessatti hir'isuu duwwaa tuqaa 27 bakka duwwaa ta'a. Filannoo kana keessaa kan deebii ta'uu danda'u kamii? Ida'uunii fi hir'isuun yeroo walitti dhufan ida'uu baay'isuu yeroo ta'u hir'isuu ta'a jettanii barattaniitu. Kanaafiyyuu ida'uun kun badee hir'isuu duwwaa tuqaa 9 hir'isuu duwwaa tuqaa 27 ta'a. Lakkoofsota walirraa hir'isuudhaaf immoo dalgatti akkana barreessina jennee duwwaa tuqaa 9 hir'isuu duwwaa tuqaa 27 yeroo goonu 5 irraa 7 hir'isuu waan hin dandeenyeef tokko liqeeffannee 5 irraa 7 hir'isuu meeqa ta'a? 5 irraa 7 8. Asitti tokko liqeessinee turre meeqa ta'a? 8 irraa 2 yeroo hir'isnu 6 ta'a jechuudha. Sana booda duwwaa tuqaa deebiin keenya duwwaa tuqaa 6 8. Kanaafiyyuu maal ta'u? 6 ta'a jechuudha deebiin keenya. Gaaffii 6ffaarra yeroo dhaqnu gaaffii 6ffaa irratti immoo firaakshinii walitti baay'isuudha kan nu kenname. Firaakshinii walitti baay'isuudhaan ala immoo kan biraa maaltu jira? Negatiiva waliin baay'isuudha. Sana jechuun maayini negatiiva 15 baay'isuu negatiiva 7. Negatiiva yeroo negatiivaan baay'isnu maal ta'a jenne? Poozitiiva ta'a. Kanaafiyyuu 7 baay'isuu 5 35 barreeffannee 3 qabna. 7 baay'isuu 1 7 ida'uu 3 10 ta'a jechuudha. Yeroo lakkoofsa firaakshinii walitti baay'isnu akkamitti baay'isna? Waamsisaa wajjiniin waamamaa wajjiniin baay'isna waan ta'eef negatiiva 7 baay'isuu negatiiva 15 105 dhufee akkasumas waamsisaa jara yeroo walitti baay'isnu 11 baay'isuu 8 8 baay'isuu 1 8 8 baay'isuu 2 6 105 irraa 168 dhufa. Garuu deebiin keenya as keessa waan hin jirreef maal goona? Hin salphisna jechuudha. Kana 3 yoo cabsine meeqa ta'a? 3 5 35 ta'a. Kanas 3 yeroo cabsinu 5 6 ta'a jechuudha. 35 irraa 56 ammas deebii keessa waan hin jirreef kana cabsuu ni dandeenya. Kana 3f yeroo hin dandeenyu kanas 7f 7 yeroo cabsinu kana 5 kana 7 yeroo cabsinu 8 5 irraa 8 deebiin keenya ta'a jechuudha. Ittaanii gara gaaffii 7ffaatti yeroo deemnu amma immoo maayini firaakshinii walirraa hiruudha. Firaakshinii hiruu yeroo ta'u immoo maal jettanii barattanii? Garagaltuudhaan baay'isnaa jennee 9 irraa 24 isa ture baay'isuu goone 24 irraa 9 goona. Sana booda waamsisaa wajjin waamamaa wajjiniin baay'isna waan jenneef negatiiva 21 baay'isuu 24 negatiiva 21 baay'isuu 4 irraan gaditti barreessinee 4 baay'isuu 1 4 baay'isuu 1 4 baay'isuu 2 8 2 baay'isuu 1 2 2 baay'isuu 2 4 kan yeroo walitti daana 4 gad buufannee 8 ida'uu 2 10
yeroo barreeffannee tokko qabna. Tokkoof afur 5. Negatiivaaf poozitiivni yeroo waliin baay'atu maal ta'a asitti negatiiva kun immoo poozitiiva, kanaafiyyuu negatiiva baay'isuu poozitiiva immoo negatiiva waan ta'uuf negatiiva 504 ta'a jechuudha. Inni irra keessaa uumamaadhaan yeroo baay'isu negatiiva 504 kan jala yeroo waliin baay'isnu immoo 8 baay'isuu 9 meeqa ta'a? 72 ta'a. 72 jechuudha. Deebiin kun as keessa waan hin jirreef maal goona? 504 72f hirree salphisnaa jechuudha. 72f yeroo meeqa ga'a? Ala 7 yoo jenne fakkeenyaaf 7 baay'isuu 2 4 barreeffannee 4 barreeffannee meeqa qabna? Tokko qabna. 7 baay'isuu 7 49f tokko 50 ta'a jechuudha. Dhibba shaniif afur irraa hir'isuu 504 yeroo goonu hafteen qabu waan ta'eef deebiin keenya maal ta'a? 7 ta'a. Garuu maayini negatiiva 500 ture miti. Negatiivni waan as jiruuf negatiivaaf yeroo hir'u negatiiva ta'a. 7 kun maal taati? Negatiiva taati. Kanaafiyyuu deebiin keenya daatu hin ta'in baa ta'a jechuudha. Karaa gaaffii 8ffaa immoo yeroo deemnu waa'ee dhala baaqee kutaa 7ffaa irratti barattanii dabarsitaniitu. Dhala baaqee irratti maal jedha gaaffichi? Aaddee Dibaabeen waldaa liqii fi qusannaa dhala baaqee parsantaa 11 kaffalchiisuu irraa qarshii 35,000 liqeeffattee hojii daldalaa eegalte. Yoo liqiin kun dhuma waggaa 3tti kaffalama ta'e dhalli xumura waggaa 3 qarshii meeqa ta'aadha? Kanaafuu jalqaba maal yaadachuu isin barbaachisa? Dhala baaqeen foormulaa maaliitiin hojjetama? Dhala baaqeen walqixa ha baay'isuu ra baay'isuu ta'a. Ha jechuun hundee yookaan birrii jalqaba turedha. Ra jechuun immoo reetiidha. Ta jechuun immoo yeroodha. Aan immoo dhalicha jechuudha. Kanaafiyyuu as keessatti maaltu nu kennamee jira? Qarshii amma si liqeeffatte nu kennamee jira. Kanaafiyyuu haan keenya 35 ta'a. Reetiin keenya immoo parsantii 11. Reetiinis nu kennameera. Yeroon immoo maal jedhame? Waggaa 3. Waggaa 3 booda jechuun immoo waggaa 3. Kanaafiyyuu yeroon keenyas nu kennameera. Kan nuti barbaannu maayini? Dhalli waggaa 3 booddee meeqa isa jedhu. Kanaafuu as keessa galchuudha wanti biraan jiru. Aan keenya aan walqixa haan keenya 35 35 baay'isuu parsantaa 11 baay'isuu reetii keenya baay'isuu yeroo keenya waggaa 3 parsantaa 11 jechuun maayini 11 irra dhibbaa jechuun miti parsantittiin yeroo baddu 11 irra dhibbaa goone parsanticha balleessuu dandeenya akkanatti jechuudha. 11 irra dhibbaa zeeroon kun lama zeeroo kana lamaan balleessaa asitti hundinuu badeera. Sana booddee maal goona? 9 3 baay'isuu 350 baay'isuu 3 qofa ta'a jechuudha. Sana booda 350 baay'isuu 3 yeroo goonu meeqa ta'a? 3 baay'isuu 5 3
sadii baay'isuu shanii sadii baay'isuu zeeroo zeeroodha. Sadii baay'isuu shanii 15 tokko qabna. Sadii baay'isuu sadii sagal sagaliif tokko 1,500 aan keenya 1,500 ta'a jechuudha. 1,500 deebii keenya keessa jira. 1,500 deebii keenya keessa hin jiru. Deebiin keenya garuu yeroo gorrees kaalkuleeshinii keessa waan ta'eef irra deebitanii hojjechuu dandeessu. Gara gaaffii itti aanutti deebinee sana yeroo qabaanne itti deebinee ilaalla. Iskuweeriin lakkoofsa negatiiva 11 irraa 7 kan ta'e kamii? Iskuweerii lakkoofsa jechuun lakkoofsicha kana iskuweerii gochuu jechuudha. Lakkoofsa tokko immoo yeroo iskuweerii goonu fakkeenyaaf 2 iskuweerii jechuun maal jechuudha? 2 baay'isuu 2tiin 2 baay'isuu 2 jechuudha. Haaluma sana negatiiva 11 irraa 7 iskuweerii gochuu jechuun negatiiva 11 irraa 7 baay'isuu negatiiva 11 irraa 7 jechuudha. Negatiiva 11 baay'isuu negatiiva 11 negatiivni yeroo negatiivaan baay'atu poozitiiva ta'a. 11 baay'isuu 11 dhibba tokkoof 20 takka irraa 7 baay'isuu 7 49 ta'a jechuudha. 21 irraa 49 jira. Filannoo keenya keessa inni jira. Negatiiva otoo hin ta'in poozitiiva 21 irraa 49 ta'a jechuudha. Irraa akkasuma irratti dhaabna. Gaaffiiwwan itti aanuus kan wajjin ilaallu ta'a. Ifama asirratti 0 lamaan kana 0 lamaan kanaan balleessine sana booda maal ta'a? Asitti 11 ta'a. As 3 350 baay'isuu 3 baay'isuu 10 takka jechuudha. 350 baay'isuu 11 1,150 baay'isuu 10 takka. Yeroo kana waliin baay'isuu meeqa dhufa? 11,500 50 dhufa jechuudha. 11,550 eessa jira? Har'a jira. Dhalli waggaa 3 booddee kan inni dhalu birichi 11,550 ta'a jechuudha. Gaaffii 9ffaan iskuweerii lakkoofsa negatiiva 11 irraa 7. Iskuweerii jechuun maayinii fakkeenyaaf lakkoofsa 2 iskuweerii yeroo jennu 2 iskuweerii jechuun 2 baay'isuu 2 jettanii beektu waan ta'eef